Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo. Ameen. Duraan dursa abboonni keenyaa eebbifamoota mana amantaa keenyaa ani gaggeessitan hundaa nagaa Waaqayyoon isiniif haa ta'u jechuudhaan eebbi keessaan nurra haa bulu. Akkasumas abbaa keenyaa kabajamoo Malaaka Hiyoot Qomoos abbaa Walda Iyyesuus Seyfuu Waaqayyoon baga guyyaa kanaaf isiniin ga'e jechuudhaan gara waamicha keenyatti dabarsina. Beeksisa obboleessi keenyaa Malaaka Hiyoot abbaa Walda Iyyesuus Seyfuu muummicha beeta kennatii Ortodoksii Tewaahidoo Itoophiyaatti hojjetaa keenyaa obboleessi keenyaa kanaaf saba Oromoodhaaf ummata Oromoodhaaf matsaafaa Burqaa Jireenyaa kan jedhamu afaan Oromootiin nu maxxansaniiru. Hibala guyyaa 14 mana kaatedraalii Fayyisaa Addunyaa Boolee irratti gamoo san keessatti waan gaggeeffamuuf eebbi kun achirratti dhuftanii eebba kanarratti akka hirmaattan. Matsaafa kana akka qabanneetoo akkatti barsiifnu akkatti barannu maqaa Waaqaatiin sinii waammanna sinii simanna. Kanaaf nu jiraadha jennaa. Waaqayyoon isin haa eebbisu. Thank you.